Uff, maal aduun saattanoo guba. Nyaata isaaniis akka dammaa kana yoo irratti nyaanne malee hin ta'u. Natti hin bu'in. Rafteettan seenu rafneeti. Natti hin bu'in jiituu ko. Jiituu? Achitti natti hin bu'in ani jaalladhu achitti. Natti hin bu'in. Natti hin bu'in. Isi natti hin bu'in dhugaan. Michuun iyyuu achitti natti buutee hin beektunis. Afachuu lafa oolteen hin ta'a. Raamee jiituu ko. Isa sana immoo manni dheengaddaas ansoolaa isaanii naa ta'uu dide. Asumaan qabee namnis min argadheen asumaan qabee asumarraa dhabna mana siree. Mana siree? Ana moo sarrafaa jira? Gaddimuchi. Kottu oluma seen. Oluma seen. Kootti eessa dhadhaashee wajjiniin utuun as jiru? Jiituun eenyudha? Jiituun kabii? Jiituu sheedhuma namaa balbala mana siree irratti sin qabe. Itoo lixaniitu ta'ee waan sin gootan maaltu beeka? Maal taate mataa si dhukkubaa seeni? Sii kan dhukkubsachaa jiru eenyudha? Jiituun natti miqoosaan jiran. An jiituu tokko ittiin beekan. Jiituu Oromiyaa jiituu daraari biyya koo. Seedhu qofan beekan. Darbee garuu amma dhiyoo kana jiituu jedhamtu tokko wajjin. Jiituma jedhee waa magaa garuu isheenis Oromiyaa ma keessadha. Eenyudha isheen immoo? Magaalaa Finfinneeti. Finfinnee maanan jiituu ko jedhee waama. Anatu jiituu ishee mandara keessaa Oromiyaa adda baasuu dadhabnaan natti hin takaa. Akkamsi godhaa jiraa michu. Isuma jalatti babaas ta'e kan gaa'ela kee irratti fandalalu si kan achatti immoo jalatti babaasu si. Hirribaa na kaastee fandalalu. Hirribaa na kaastee waa'ee fandalalu na taasifta. Na shakki taa'ee ati jiitu. Michu. Maqaa kuyyuu irraanfattee taa'u. Maal akkamittiin si shakka balbala mana siree irratti si qabaan si shakkaa maali? Atama sadhiisiiti. Anis abjuu yoo ta'an abjuu ko maal akkan abjoodhu yoom akkan abjoodhu tokko isaan beekan. Kunoo barreeffadheen qaban. Torban jimaata dhuftu maal akkan abjoodhu asirraa sitti himuu nan danda'a. Isa jiituu wajjiniit asirratti barreeffattee qabda kaa. Jiituurraa maal qabdati? Amma qaashidhaa oolte. An ji'a kurnaffaa gaafa sagalii waan an abjoodhu asirraa sitti agarsiisuu nan danda'a. Waa'ee abjuu kooti olii waa irraanfata waan tokko hin dagata jettanii kaatanii akkasitti nan hacuuti naana. Abjuun kun immoo inni nama argee ka'e immoo abjuu namaati. Abjuu koo miti. Abjuu namaa keessa maaltu si gashisiin? Utuun karaa deemuun itti gore. Bifa manaa godhin nan ba'a keessa. Amma deebi'eeni nan ba'a abjuu keessan keessaa nan ba'a dheen ba'a rakkinan qabu. Maali jiitu maali gochuu akkas ta'u? Kunoo maal jiituma wajjin mana kana keessa jiraatanii isinii ba'a. Isinii ba'u anoo du'eera. Mana hin qaban jedha malee mana maaliin qaban? Du'eera. Ina waalamne malee oo jiraatti naa. Haa ta'u ganama warra fooshaattan sii bilbilaa ammaaf rakkoo. Jiituu wajjin jiraattu ergiin awwaalame. Ergiin du'e. Maalirraa qabda? Inuma fidattaachee. Ati maalirraa qabda? Isa dhugaan jira. Amma ni tarkaanfiin kanatti aansee fudhadhu keessa deebii immoo hin qabu. Isa dhumaadha immoo tarkaanfiin fudhachuu fedhamu. Maal gochuufi? Dhaqeen soofaarra bula. Hin naqu. Haadha manaa koo dhiisee isa iyyuu naqu. Nan jeeqin immoo ana. Ofii yoo raftu ta'e nan jeeqin. Yeroo hundaa balleessaa isaa anumatti itti gaafatama. Waa irraanfata gaani. Sababa waa irraanfatuuf yeroo hundaa michuutu balleessa. Isuma yochaati janatti babaasaa. Jiituu ko si jalaan ture miti.
dhugaa kan itti gammadu kan yeroo argu nama madaaliyaa biyyaaf fiigee madaaliyaa argate noofsiya. Yeroo kana natti geessu. Hamilee. Haati manaa oliif karabaatii ka'aa jirti. Kam reejiituun kee? Nagaadha isaa galatu. Amma waa'ee jiituu kan ammas deebiste. Ilaamee ani nama maqaa jiituu jedhamuun beeku. Isa dhugaa. Kanaaf isiin jedha. Moo mataa keetu sitti ka'e laata moo amma waa'ee inaaffaa maal sanaaf jettee moo. Hamma muunatu maraate? Hin maraatte isiin jennee diinni kee haa maraatu. Yeroo ammaatti jiituu malee diina kan biraan qabu. Gubattu isheen isa maraattu maal la galchan nama hin beekneefi. Mee al tokko mee michuu koo inaaffaa kee kanatti daangaatti godhu. Ati abjuu keetti daangaa godhu. Abjuutti maal godhin daangaa qaba? An nama abjuuti an nama mul'ataati. I have a dream. Yes, you have a dream. So what? So what namni? Waan dhaafee taafa malee so what namni? Abbaan immoo natti ni reesheen so what siin jedhan yookiin natti mi yookiin tarkaanfii irratti fudhadhu naan jedhan. Isa dhugaan siin jedhan. Waanuma fedheef iyyuu dhiifa. Waan maal gooteef? Maal waan gooteef? Dhiifama yoo gaafachuu dhiisne rakkisa. Yoo gaafanne maaliif gaafattani? Abjuu kooti waan an durbaa argee fi dhiifama naa godhu. Maaliif argite? Duduunfadhee rafeen abjuu keessa duduunfadhee deemaare namni narguu namni natti dhufeenna. Maal taata abjuu ta'e nama nargu taana. Moo ani bakkee keessa sii deemaa bulu? Abjuuti yoo jette rafin yoo naan jette bakkee keessa deemaa bulu? Isa naa wayya. Maal sila soo qaama keenya bira jira malee qalbiin kee hojjiituu faa bira jira walima fudhadhaa deemaa bulaa. Qaamaaf qalbii koo gargar hin baasinetti. Olqabaa naan hin jedhu. Olii koo naan jedhu akkuma jirutti. Jaalala keenya shaakarreessi dhibe. Akka akkasitti mar'umaan koona guddeetti naftu. Tokko keessan immoo gatii hojii keessanii hin argattu. Kottama sasii qophaa'e nyaadhu. Sasii qophaa'e nyaadhu. Isa sii qophaa'e. Firaa koo. Maal naa qopheessu? Baay'ee bareeda maal hojjechaadha. Kifas ta'e? Ilaamee abbaan kee gaafa dhufu nyaata wajjin nyaanna yoonni siin jedhee akka kan isaan nyaanne tole. Kan kee qofa nyaatta. Amma ciree kee nyaatta. Yaa Rabbi nyaata kanatti nuuf eebbisi. Nyaadhu firaa koo. Nyaadhu beeloftaa mana barumsaa keessa olii gadi fiigaa ol taati. Warri kaan mana taa'aa oolu. Aniifatti jooraa oolla. Hodhu bareedduu ko. Fedha nyaataan qaban isinumti nyaadhaa. Maal Nyaadhu bareedduu ko. Michuu kottu yeroo kaan of fudhattaati amma maaltu waan xinnoo sanaaf jettee amma kana wal jala naanna'uun maaltu fide? Michuun harkaan fudhattu? Nyaachuu barbaadan jiru siin jedhee dafii nyaadhu. Egaan lammataas gidduu akka nama juwwaa taphatuun hin dandaa'uti. Beekaa akka isheen summii itti goote beekaan firaa koo isa dhugaan siin jedha. Waan facaaftee hammattaa naan jette. Waan an facaase abjuu keessa facaase kunoo guyyaa ganamaa nana hammachaa jira kunoo. Summii qabatu isa dhugaan siin jedha. Summii nyaata summaa. Hodha. Lakkaan hin nyaadhu. Harmeen koo kan kee qofa nyaadhu naan jette. Maali maataadhaan gurboofnee si ajjeesuuf jenna naan jetture firaa koo maali? Abbaa malee guddachuu hawwite firaa koo umurii kanatti. Maal hin balleessee? Firaa koo amma haati kee nyaata kanatti summii hin goone? Lakki harmeen koo nyaata keetti summii ittiin gootu. Haa ta'u kafuu kanatti hin ture firaa koo maanaa dheekkamtate. Jedhaagaa. Akka jettu mana barumsaati miisii keetiin abbaa gaariin qaban ture xiqqoo haadha koo wajjin walitti bu'aniitu geggeessitee naa jedhi itti miti isaaniif rakkina hin qabuuti. Maal jedhi gaatis ati jedhi gaa lafi sittaa bal'atu namooti si bira ciisee abjootu illee dhibu jedhi rakkina hin qabu. Ammuma kana ol shakkina jechuudha. Summiin qabu. Firaa koo si amanuu narratti. Summiin qabu isa dhugaa. Kana tasumaa hin eegne. Tasumaa hin eegne isa dhugaan jedhan. Ani harmee kee baay'een jaalladha firaa koo. Isa dhugaa mana barumsaa irratti itti himi. Maatiin koo baay'ee ol jaallatu. Maatii naga qabeessa keessaan dhufee. Jedhiiti itti himi. Harmee kee baay'ee natti tolti naan. Maal rakkina hin qabu jedhatee baay'een jaalladha isa dhugaa baay'ee.
Ati barattee iddoo guddaa naa geessate. Isa dhugaa. Shofraa akka dhugi. Dhugu. Barattee iddoo guddaa naa geessate. Sittan boqodhaa firaa kwaan. Boqochaan jiru. Warra jalqabaatti boqochaan jiru simattan boqodha. Firaa koo waan irraanfatte hin qabdu miti. Tolee bareedduu koo sirriitti baradhu sirriitti barsiisaa kee dhaggeeffadhu tolee. Tole. Abbaan kee mas dagata waan ta'eef harka isaa akka gadi dhiisa. Tole. Shawareeddu. Michuu. Fira qophooftee? Hunda isaa keessa keessattaa fi waa yaadattu ati silaa laanchii akka hin irraanfanne. Maalatiin nu yaadatu. Antu yaadatu miti. Maal? Kun maal jedha? Ani ol qabaa tufaa abbaa manaa michuu abbaa firaa ilmoo obbo tufaati. Abbaa manaa michuu. Ana eenyudha? Ati feenaanidha kaa. Rasobee firaa koo. Rasobee. Mucaa waan agarsiisatan harka dhiqachuu yeroo achi deemu ofii kee duppilikeetii godhine eegi. Rakkoo hin qabuuti. Kottu deemna. Ergaa bareedduu kono gaanoo. Nagaanola imbaranna ijoollee imbaranna waaloo. Raakoo akkam ture barumsi har'a? Gaarii ture. Gaarii ture? Sirriitti si barsiisanii? Kottu kaa taphannuure? Aha. Jaatamtee. Ati garuu sammuun keessaa akkasuma ismaartii taate naan galle isa dhugaa. Abbaa keetti baate ani haadha keetti baataadhe baay'ee yaaddaan turan. Halkan nan boo'a firaa koo erga raftee ani. Isheetti baataadhe michuutti baataadhe yaaddaa. Kunoo anatti baate intala abbaatti baate. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Qalameen afurii fi qalameen afur qalamee meeqa ta'u? Qalameen jaalladhu. Qalameen jaalladhu. Jaldeessi afurii fi jaldeessi afuroo. Jaldeessas hin jaalladhu. Maal ana herreguma si gaafadhaafi malee qeerransi afurii fi qeerransi afuroo. Qeerransas hin jaalladhu. Toleeti gaa obbo Tufaatti baate fakkaata leenca jaallachuun kee nafu leenca afurii fi leenca afur leenca meeqa ta'a? Leencas hin jaalladhu. Daadi bosona keessaa ba'i. Bosona keessaa ba'i. Nan ba'a. Amma harmee keetti baate. Sila abbaa keetti baate hin jedhee. Harmee keetti baate amma suchaan galeen bo'o har'a galeen bo'o. Amma galteessa michuun hojjettu juusii dhudda moo asuma dhuguu barbaadda? Asuma. Asii dhudda? Si waamure? Lubbu kottume. Lubbuun jedhe. Maal sunumti na waamaa gaa? Guyyaa guutuu namni na waamu jiru mana. Maaliif lama taa'aa hojjedhaan jenneen? Hatu na waama reenaan. Ishee feemee dhiisaa mee an cubbuunatti taa'ee yaadaadhaan miindaa keessan taa'ee nyaachuu. Maaliif? Maafin hojjettoota Mana taa'aa manoo lama akkasitti. Maaliif keessummeessuu sunuma illee keessummeessu. Rakkoon qabu. Maal barbaaddaa fira? Juusii. Juusii rakkasiisaa jira? Juusii rakkasa. Maal rakkasiisaa jira? Laamee waan isin dhibu waan isin itti irraanfadhe yeroo darbee akkuma isheen na jaallattu badaalee na jaallattu. Ancaqqee nan bitee fi karameellaa nan bitee fi buskutii wayilee nan bitee miindaa barattee waan adda toltu jedhee maniga. Balaan sirratti haa dabalamu. Leen. Balaan jedheem du'i sirratti haa dabalamu. Anoo sana wee. Dhugaa lubbuun nan jaallattu isinillee janarra buttu isheenillee na jibbite kunuun jaallee ergi na jibbite. Rakkoon qabutti juusii fidee fida. Tolee na fidaa. Anatu fidame qarshii godhaan sii bita tole. Nan tuqin abbootu naaf heera. Nama ta'uu kee wallaalte miti. Mucaan bineensa hin jaallattu ammayyuu bosonaa bahinaan jirti. Waan akka qamalee waan akka jaldeessaa kana argaa isaan jaallattu. Jaldeessaa ree. Eessa irratti kottu asii fiddaa? Dhaqiiti. Natti jedhee. Kaaffee abbaa koo keessa teessee asii ollatti haasoftaa taate. Yoo haara soorratti obbo Tufaa soorrattu. Maal akkas guddisa baduun? Xalayaa tokko irra si gaggeessa. Hojii irraa ari'uu fira.
Easy. Maaliif hojii kootti gufuu taata? Ataadha keetti baate. Isa dhugaa arran bareeddisi. Annatti baate dheeraa ofumaa sirbaa ture malee gaafa ta'e irratti si'a torba ililcha. Maal taatu si'a shanan ja'an tokko qofa ililchee tokko jedhee boo'eerate. Isa dhugaa as teessee nyaaphaa hojjettaa kee maalitti hin beekan. Rakkoo qabuuti dhugi maal goota. Hello. Oh. Dhufaan jira. Si'a shantama sitti maasiini? Nan dhufa nama wajjin hin jiraatu nan dhufa. Shaafi fidi. Hello. Firaaqoo reedduu juusiin si fidee kana mee akkan itti mi'aawu magaamee jaalalli keenya si cimaa. Maal eessa dhaqan abbaan kee? Masgash. Ilaamee dhugi mee akkan mi'aawu agartaa dhugi bareedduu koo. Mi'aawu? Abba kootu kaffalamni. Itti baatee toltaa jiras. Maali? Mana barumsaadhaa dubbii sin barsiisa miti? Dubbii eenyu sin barsiisa? Miisiin dubbii eenyudha? Masgash. Tolee kana maal godhu ree luddu? Nuku. Akki kan biraa laafti. Kan biraa si fidu? Qarshii kaffalamaaf lamaan isaatti. Kaffalamni. Nan beeka. Abba moo dhufee si kaffala. Deemaa. Koo banee. Tole, nan fida. Ani dubbii. Dubbii. Kaaffee giraan baakootti taa'ee akka saasa'a. Bunna ati danfistu bar baay'ee ajaa'iba. Jaallattanii? Sirriitti malee. Yeroo baay'ee bunni kee voodkaan yeroo mara raashiyaatti dhugaatuu ture. Na yaadachiisa beektaa. Dhugaama isinii dabaluu ree? Tokko saagaa Waaqayyo harka kee eebbisu. Michuu egaa akkuman yeruma hunda sitti maa ture dhiirris dhiira dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Jaalalli tiyya shiraashiyaa sana sababa kanaatiin kan addaan baane ogummaa takka hin qabdu. Kanarratti akka ani nyaata bilcheessuuf faara barbaadde. Ani tufaan kana godhaare qad godheen shiise. Egaa barri akka yeroo kan keessanii miti jijjiirameera. Akka baraatti malee immoo akka garaatti hin bulan jedhama miti ree? Kun tasuma ta'uu hin danda'u. Akka baraattis ta'e akka gara dhiirris dhiira dubartiinis dubartii ta'uu qabu. Ati maaliif natti tolta beekta? Ogummaan kee adda. Baay'ee ogeetti dhaati. Kana biraan dubartii abbaa warraa isheetiif gadi jettee bultuudha. Kanaaf natti tolti. Abbaa wajjin tapha raashaa kana taphachaa jirta natti fakkaata. Anoo tapha jedhee maal yaadadhe amma naan karaa ce'u mucaan tokko dhufee qarshii naa kenni malee jedhee na kadhata. Achi booddee ani immoo waan kennuuf hin qabu qarshii jijjiirraa hin qabu jedhee gaafa dhaabadheetti mu warri isii ada kadhatan kun si dhibu baay'ee teknooloojiin deeggaramaniiru. Moobaayil baankii giidhaan naa dabarsin jedhu seete. Waan nama kaakkisiisuuf keessaa qaba. Jechuuko firaanaa wayimee walii wajjin taphadhaati. Firaa? Seemitii kan ganama fuudhee ba'e. Si bara jirti jedheeni dhufaatii keessan eegaa jira baranii dhala koo ijaan arguudhaaf. Eessatti gattee dhufte? Ganama si baaneetu mana barumsaatti tan geessee
Ci booddee karaattan deebi'ee rachi amma yeroo dhufu immoo kadhataa tokko natti dhufee kadhataa sun illee moobaayil paakkingiidha. Kadhataa tokkoon argee banneerra ka gurra abbaa gadneerra. Taal tokko nan dhufa. Hello. Michuun si birarti? Michuun jedha eenyu isheenii? Mucaa koo? Firaammoo jirti kunoo maal na bira jirti? Akkanaa gootu ariitiidhaan naa fide. Daqiiqaa shantuun ture. Lubbuu koo moonyutti kennee dhufa ree? Shaafee lubbuu keessi keessaa baasu. Waan an jedhu qabu lubbuu keessi keessaa baasan. An lubbuun na keessaa ba'uu fedhachiiti. Lubbuu dhiisee sana kanaan jettaan amma naa fide amma kana. Tole. Gaamee amma abbaa keetti bilbilee dafii fidii kottuu naan jedhan. Tole arraaf qofa. Maali anoo baay'ee akkas hin dhibbatan illee bareeda garuu dhugaanuu as godatee si'a taphattu jedheeni shaafii wajjin takka taphatan jedhee shaafii immoo jaallatti firaanii isa dhugaa ijoolleef immoo bilisummaa kennuun gaarii bilisummaadhaan guddachuu qabu ijoolleen maaliif akkuma nuyi bilisummaadhaan guddanne ijoolleenis bilisummaan guddachuu qabu jedhee masana godhee miti riyaab. Ijoollee of cinaa keessee kunuunsati malee dirree irratti gattiraftee bilisummaa laatti. Of bira keessee bilisummaa laachuufi qabda ijoolleedha. Isa dhugaa hangaruu piraankii man isin godha jedheeni malee akka kana ni haasa warra dhiyaa kana narraa dhaabe. Firaankii. Abba piraankii orma biratti nu qaanessita pa. Maqlee irratti dhaftee naantu. Dhiisa. Dhiisi dhimma maatii gidduu lixiniif anatu arrabsamaa jira miti. Dhiisi obbo Tufaatu ilma isaanii obbo Olqabaa Tufaa arrabsaa jiru rakkina qabu. Akka itti guddanne nuti beeku. Jaalala kanarraa budduqfannee dhugaa ganama galgal kana dhugaa as geenye miti. Firaa kan shaafee. Jira na dubbisi dur. Kunuunsee fidee bakka akkaakuutti akkasitti qabadhee akka nu tolfira bareedu. Dhugaa jedhe. Haa ta'u rakkoon qabu. Wal baraa ga'abee wal beektu maal wal barture. Utus jaarsummaan adhattanii jedhee akka jaalutti mee simboo dhagaa simboo jira gaa gaafa isaan akkatti dhaabbatanii. Oon naagaruu silaa. Kabay. Esan, deebi ta'i. Egaa ofumaa naa cuucan malee saa michuu koo kunoo mucaan shaafii hojii taphachaa ooltee dhuftee kunoo ragaan immoo isheedha. Ani kunoo ishee dhaabeen sobu nama dhaabanii sobu abbaa dhaabanii sobu. Elaa ani mee firaa koo taphadhu takka jireenya kana injooy godhi barumsi sammuu keessi dhiphiseera jedhee miti kanani shaafii biratti si dhiisee dhufe. Lakini irraanfattee dhufte. Kaktees mish moya viina.